Namoonni jechuudha baay'een keessa miidiyaa hawaasaa irratti baatanii of ajjeesa jettanii warrumti dhaqee jireenyicha ilaalee haala isin immoo qaxxaa'ee dhaqxe. Kanaaf warra of ajjeefne jettan kun jechuudha warra sana dura dawwalaa gaafadhaati booda immoo akka jireenyi isaanitti achitti tole cheekii gootanii dhaqxu. Isin ariifatiin jechuuf hin jedhe galatooma lafa nagaa oola. Namoonni jechuudha baay'een keessa miidiyaa hawaasaa irratti baatanii of ajjeesa jettanii warrumti dhaqee jireenyicha ilaalee haala isin immoo qaxxaa'ee dhaqxe. Kanaaf warra of ajjeefne jettan kun jechuudha warra sana dura dawwalaa gaafadhaati booda immoo akka jireenyi isaanitti achitti tole cheekii gootanii dhaqxu. Isin ariifatiin jechuuf hin jedhe galatooma lafa nagaa oola.